Haati warra Sadio Mane tun Daily Mail irratti yaada ishe akka qoddetti amma waa'ee jireenya koo isa haaraatiin yaadaa jira jette. Akka adda tahus nan amanaa jette haati warra Sadio Mane. Garuu dhiibbaa keessa gala jedhes hin yaaduu jedhan. Sababni isaa beekamtii fi qabeenyi Sadio Mane homaa amala koo hin jijjiiru waan ta'eefi jette haati warra Sadio Mane tun. Itti dabaluun na argana argaa kan jedhus homaa hin qabnu jette haati mana Sadio Mane. Waa'ee jireenya keenyaas hedduu odeessuu nu hin barbaachisuu jechuun haati warra Sadio Mane adde Aishaan dubbatteetti. Garuu haadha warra Sadio Mane jedhame waamamu kootti nan boonaa jechuun gammachuu Sadio Mane waliin bultii ijaarrachuu qabdu ibsiti. Adde Aishaan akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya mata duree tokko qofa irratti xiyyeeffatu arraas qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoon keenya kan irratti xiyyeeffatu seenaa nama guddaa tokko ture. Tibba kana miidiyaa hawaasaa gubbatti ijoo kan ta'e fuudha yookiin ammoo gaa'ila Sadio Mane ture. Sadio Mane ammoo haadha warraa isa barattuu ganna 18 fuudhuun ammoo ijoo miidiyaalee addunyaas ture. Sadio Mane maaliif dubartoota babbeekamoo idil addunyaa dhiisuun dubartii ganna 18 isiyyuu barattuu taate filate kan jedhu isin biraan geenya. Seenaan Sadio Mane maal fakkaata? Akkamitti ammoo Aishaa argateem maaltu ijoo isa taasise? Bal'inaan dhageessu. Nu faana turan affeerraa keenya. Akkuma mata duree irratti isiniif tuquuf yaaletti taphataan duraanii Liverpool Sadio Mane dubartoota addunyaa irratti gurraa horatan meeqa osoo jiranii ganda dhaloota isaati barbaade barattuu ganna 18 fuudhuun tibbanaa dubbii ijoo miidiyaa hawaasaa ture. Kilaba tokko keessa kan waliin taphatan Cristiano Ronaldoon, Georgina Rodriguez taatoo beekamtuu fi moodeelistii taate akkasumas Instagraamii irratti hordoftoota miiliyoona 55 ol qabdu irraa ijoollee godhachuun waliin jiraata. Namoonni hedduun ammoo akkuma Cristiano Ronaldo dubartii beekamtuu maaliif hin fuunee jechuun nama kana ajaa'ibsiifachaa turan. Sadio Mane. Sadio Maneen ammoo kan tasuma miidiyaa hawaasaa hin fayyadamne firootaa fi maatii isheetiin alayyuu hedduu kan hin beekamne Aishaa Amaduu Tambaa dubartii jedhamtu fuudhe. Maneen gaa'ila dhaabbachuudhaaf ulaagaa adda ta'e akka qabu kana dura dubbatee ture. Garuu gaaffiin ture intala kana waliin eessaa wal argan kan jedhu ijoo dubbiiti. Gaa'illi isaanii akka abboota isaanii duritti karaa maatiitiin ta'uu hin hafne jedhameera. Abbaan haadha warra Sadio Mane Amaduu Tambaa intalli isaanii Mane waliin akkamiin akka wal arganii fi umrii ishee meeqa akka ta'e miidiyaawwan adda addaatti himaniiru. Obbo Amaduu Tambaa intalli isaanii yookiin Aishaan akkaataa aadaatiin karaa maatiitiin dubbatame Sadio Manetti heerumtee jedhan. Sadio Manettii fi haati warra isaa ganna 18 tun hanga qubeellaa waliif hidhanitti yeroo dheeraadhaaf jaalalaanis waliin hin dabarsine. Taphataan duraanii Liverpool Sadio Maneen barattuu Aishaa jedhamtu waliin ammajjii 7/2024 Daakaaritti sagantaa akka shari'aatti yookiin ammoo akka amantaa islaamaatti miidhagaa ta'e qopheessuun wal fuudhaniiru. Bara darbee biyya isaa Senegal waliin shaampiyoonaa waancaa Afrikaa kan ture Sadio Maneen ammaas waancaa Afrikaa Ivory Coast qopheessite taphachuu irratti argamu. Hidhii isaanii kun kan qophaa'e ka'ee warra Aishaatti akka ta'es himameera. Maatii fi firoonni ishee dhiyoon hedduunis irratti argamaniiru. Aishaan yookiin haati warra obbo Sadio Mane umriin ishee ganna 18 tahuu abbaan ishee obbo Amaduu Tambaa miidiyaalee garaagaraattis himaniiru. Waggaa 2 dura ture ijji Sadio Mane Aishaa irra kan bu'ee jedhama. Yeroo sana umriin ishee waggaa 16 ture. Yeroo sanatti gaaffii jaalalaa ifatti dhiyeessuun waan hin danda'amneef hanga umriin ishee yookiin umriin Aishaa 18 guututti eeguun dirqama ture jedhama. Garuu maatiin Sadio Manettii fi maatiin ishee waliin dubbachuun guyyaa kana eegaa akka turanis himameera. Haati warra Sadio Mane Aishaanis waan quba qabduuf fedha maatii isheetiin akka Sadio Maneen filannoo ishee ta'e abbaan ishee kun himaniiru. Jalqaba Sadio Maneen Aishaa kan arge yeroo Aishaan harmee ishee waliin maatii Sadio Mane dubbisuudhaaf mana isaanii deeman akka ta'e abbaan Aishaa itti dabaluun dubbata. Wal fuudhuun isaanii ammoo fedha maatii lamaaniitiin akka ta'e abbaan Aishaa itti dabaluun himeera. Akka obbo Amaduun yookiin ammoo abbaan Aishaa jedhutti haati warra kootii fi intalli koo Aishaan guyyaa tokko maatii Sadio Mane dubbisuudhaaf gara maatii Sadio Mane deemanii jedhan.
yero jalqabaatiif guyyaa sana Sadio Maneenis maatii bira waan jiruuf achumatti aashaa argee jiran. Sana booda ammoo achitti jaalachuu hima obbo Amadun. Akka maatiitti nutis waan isheedhaaf gaarii ni ta'a jenne irratti ishee gorsineerra kan jedhu abbaan aashaa karaattis qajeelchineerraa jedhan. Waaqayyo yookiin rabbiin waan gaarii isheef jedhe raawwateeraafis jedhan abbaan aashaa kun gammachuu qabu yoo dubbatu. Ani maatii Sadio Maneetii fi isa sirrittiin beeka kan jedhu abbaan aashaa kun maatii baay'ee gaarii ta'anii fi of tuulummaa hin qabnedha jedha. Sadio Maneenis maatii dhuma isaa fakkaataa jedha abbaan aashaa. Anis akka abbaa intala tokkootti waa'ee amala isaa, amantaa isaatii fi sadarkaa barnoota isaa dabalatee wantootaan beekuu barbaadu gaafadheeraa jedha abbaan aashaa. Dhumarrattis nama gaarii ta'uu isaatiin hubadhee jedha. Gaafii namoota hedduu kan ta'e ammoo Sadio Maneetii fi dubartii aashaa yookiin haadha warraa Sadio Manee eenyutu walitti fide kan jedhudha. Eessumni Sadio Manee tokko abbaa intalaa obbo Amaduu Tambaa waliin hariiroo guddaa akka qabutu dubbatama. Akka Daily Mail gabaasetti ammoo karaa isaatii fi imaamni akka Maneen intala isaanii fuudhuudhaaf gaafataa turuu miidiyaan Daily Mail gabaaseera. Obbo Amaduu Tambaa ogummaan isaanii arkiteekchara waan ta'aniif hojii ijaarsaa irratti bal'inaan bobba'anii hojjetus jedhama. Obbo Amaduun akka hin daganneef abbaa aashaati yookiin ammoo abbaa haadha warraa Sadio Maneeti. Kanarraa kan ka'e erga bara 2013 as Manee fi maatii isaa waliin hojii ijaarsaa adda addaa irratti waliin hojjechaa akka turanis dubbatama. Piroojektiiwwan ijaarsaa Sadio Maneetii fi kan Maneetti dhiyaatan hedduu abbaan aashaa kun Sadio Maneetiif hojjechaa akka tures ni dubbatama. Dhiyeenya kana magaalaa dhaloota isaa kan taate Bambaalii keessatti hospitaala guddaa fi istaadiyeemii ijaarsisuun Sadio Maneen hojii jalqabsiiseera. Kanaaf obbo Amaduu Tambaatii fi eessumni Sadio Manee waliin dubbachuun akka Sadio Maneen intala isaanii kana fuudhu haala mijjeessanis jedhama. Sababa kanaan ammoo Sadio Manee intala kana argateera. Inni ijoo miidiyaalee idil addunyaa taasise ammoo miidiyaa hawaasaa dubartii hin fayyadamne akkasumas ammoo miidiyaa hawaasaatti hin dhiyaanne jaalachuu Sadio Maneeti. Mee dhimma kana waliin haa ilaallu. Sadio Maneen kana dura waa'ee hariiroo jaalala isaa iccitiidhaan qabee ture. Namoonni hedduun ammoo eenyu waliin jaalalaan ture kan jedhu wanti beekan hin jiru. Sadio Maneen akka nama amantaa islaamaa qabu tokkotti amantaa isaatiif bakka guddaa nama kennuudha. Akka namoota bira jaalallee maal wanti jedhu Sadio Manee biratti hin dalagu. Sadio Manee dhimma kana ilaalchisuun kana dura akkas jedhee ture. Haati warraa ani barbaadu miidiyaa hawaasaa kan hin fayyadamne TikTok, Facebook, YouTube irraa kan hin oolle ta'uu qabdii jechuun dubbatee ture Sadion. Amantaa isheetii fi waaqa ishee kan jaalattu yookiin rabbi ishee kan jaalattu tahuu qabdii jechuun kana dura meeyilii onlaayin irrattis namni kun deddeebiin dubbachaa ture. Barattuun ganna 18 aashaan ammoo miidiyaa hawaasaa kamuu hin fayyadamtuu jedha odeeffannoon waa'ee aashaa miidiyaadhaan beekun. Sadio Manee akkuma kaayyoo isaa barattuun ganna 18 aashaan amma inni fuudhe miidiyaa hawaasaa kamuu akka hin fayyadamne meeyilii onlaayin gabaaseera. Dhimma kana ilaalchisuun haati warraa Sadio Manee ammoo Daily Mail irratti yaada ishee qoddeen akkas jette. Amma waa'ee jireenya koo isa haaraatiin yaadaa jiraa jette. Akka adda ta'u nan amana garuu dhiibbaa keessa gala jedhee wanti yaadu hin jiru jette. Haati warraa Sadio Manee. Sababni isaa beekamtii fi qabeenyi Sadio Manee homaa amala koo jijjiiruu waan hin dandeenyeefi jetti dubartiin kun. Akka haati warraa Sadio Manee tun jettutti kaniin ani barbaadu kana waan hin taaneef nama gadi jedhee amantii isaatiif bitamu ta'ee jiraachuun barbaadaa jette. Kana duraas waa'een koo hedduu wanti beekamu waan hin jirreef ammaas jireenya keenya iccitiidhaan qabannee itti fufnaa. Kanaaf ammoo dhiibbaa keessa wanti na galchu tasumaa hin jiru jetti haati warraa Sadio Manee. Na arga na arga kan jedhus hin qabnu waa'ee jireenya keenyaas hedduu odeessuun nu hin barbaachisu jette haati warraa Sadio Manee aashaan yoo jireenya dhuunfaa isaanii dubbattu. Sababa gaa'ila kanaatiif wanti haaraan ta'u tokkos hin jiru jetti. Maatiin koo sirritti na guddisaniiru garuu haadha warraa Sadio Manee jedhame waamamuu kootti nan boonaa jette haati warraa Sadio Manee adde aashaan yeroo gammachuu Sadio Maneetti dabalamuu kana ibsattu. Taphataan duraanii Liverpool Sadio Maneen erga gara Saudi Arabiyaatti deeme kilaba Al Nassriif taphachuu jalqabee mindaan isaa torbaanitti paawundii 1650 dha.
jana mo pound di miliona lama tuka ja akates himamera tiyara dum faisatin imala mana kilab ni al nasir kennef kuta kudan kabu keisas jira chajra aishan garu jirenya falla sadio mane jira chaturtem aishan magala dakar keisa gara karkarati mana afron ni sodoma tan walit chedufon walin jira tan keisa jira chaturtem Falla jirenya Sadio Mane jechuda. Nanno mana isani inumayu nanno qulqullu jada moson tane. Bayina re'ota nanno horsisani fi okete keisati guddate jada Daily Mail. Aishan yero amma kana barnota rajirti. Akuma barnota ishe tumurten Saudi Arabia ti abba warra ishe walin jirachuf gara Saudi Arabia ti imalti. Sadio Mane fi hati warra isa walfudani yero mushurruma walinis hindemne. Barakana kormata biya lesa wam fuda tuf abban ishe barnota ishe ratyakat iye fatufi akka kop of tu wang godanif amma barnota kwa chafi barachajirtim. Akka Daily Mail gabasetti akuma mana barumsa tide biten wae gaila ishe kan nagam baraton nisi manna adda taasisanifi maka ishe tifi maka Sadio Mane wamun isam farsa akka turan Daily Mail gabasera. Akka suma Sadio Mane ammo wancha Afrika amma Ivory Coast kop esite. Senegalif taba chajra. Akuma durgomicha tomoren hada warra isa mushurra taate Aisha walin bashannanaf niba hujadame egama. Sadio Mane kilabota Inggris kanena ka Southamptoni fi Liverpool akasuma samo Germany ti amo Bayern Munich kiftabachun tabata maka gudda kabanida. Akasuma nama amanta isa jabe fatu nama amanta isa tif bakka gudda kabu jadamu lelifama. Dubartota maka gudda kaban heddu walinis walbekam. Garu filan no ga ila isa gara ganda isa ti debisun baratu ganna kuda saddeti walin bulto dabbatem akka amanta islamati fudera. Fironi ishe maili online tiyaro dubbatan akka mati ti dursa kanken ninuf islamu madajaran. Isa namon nik abenya tapata kubba mila wali welcome sisani hasa ansuni miti jaran. Nuti kambar banu Sadio Mane ra amanta isa jabe facho islamu maf bakka kabachu isa tif isa jalan ne jaran mati nishe. Akka fironi ishe kun jaran itti Aishan Sadio Mane ti heru muti heddu gamman ne jaran. Garu wang abenya kabu fi bekama tef kofoson tane nama gari ta ufi Sadio Mane nama jalala ta ufi jaran. Mati nishe. Sadio Mane abba kabenya billionaire. Ato male ammo namni kun bulti jarrachudaf akka namota bebekamo akka namota oftulani ti oftulun bakka birahim fifignim. Mati walin guddate biya guddate keisa dubarti ti ko daima fudate bulti jarratera. Sadio Mane tif bara bulti gari janne hawine fiti jarram. Yero gari kabada.